ያለ የኔን ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ሰማልኝ ቀርቦ ከሚስጥሬ ቀን ጠብቆ ማን አየልኝ ጠጋ ያለ የኔን ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ሰማልኝ ቀርቦ ከሚስጥሬ ቀን ጠብቆ ማን አየልኝ ጠጋ ያለ የኔን ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ሰማልኝ ቀርቦ ከሚስጥሬ ቀን ጠብቆ ማን አየልኝ ጠጋ ያለ የኔን ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ሰማልኝ ቀርቦ ከሚስጥሬ ቀን ጠብቆ ማን አየልኝ ጠጋ ያለ የኔን ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ሰማልኝ ቀርቦ ከሚስጥሬ ቀን ጠብቆ ማን አየልኝ ጠጋ ያለ የኔን ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ሰማልኝ ቀን ጠብቆ። Hai. Numaatu nyaata godhi na eegin siin jedhe wanni saanaa naqattee numaatu teessee nyaattuuf maal? Ha? Nyaattuufi? Egaa waliin nyaanna siin hin jenne godhi na eegi. Ha? Siin jemmoo siin hin jenne. Mee suugoonoo? Ha? Mee suugoon? Suugoon maal? Hai, masruufa wanni bitee mana kana keessa kaayeef maali? Ruuza adii kana nyaachuuf tufe? Amma gattaa nyaadhu yaa. Maali gattaa nyaadha? Mee wanni nyaatamee na agarsiisire? Wanni nyaatamu. Egaa wanni dalagee masruufa mana kaayuuf maali? Akka ati ruuza adii na nyaachiftu goote? Amma xaalaalee waliin seenneeti. Namni yeroo ala osoo salaam alaikum. Salaama nama akka kana salaamaa gaafatan isa? Amma kana biraan nyaatu jira. Hayyee. Anaafoo maal yaadde? Anaafoo maal goote? Taa nyaadhu Haa nyaatu. kabiroo jira. Kabiroo maal ruuza fedhame? Daa kabiroo gootee jirtami. Maal kabiroo goote? Nyaata gaa. Kana beekaa akka daqxeen akkaaftuu fi akka na arsituuf kana fiddee akka nama miskiinaa kana nyaatan. Yaa akii wanni biraa wanni godhu hin jiru akka moo. Leeshin godhee didee wanni mana kana keessa teessuuf maal? Egaa wanni mana Yaa akii waa nyaadhu waan si gaa nyaata. Mee dhaabbanni matbaxa kana seenee sitti ilaala. Akiid gootee jirtu isaa. Hai. Humaata kan goone? Humaata kan goone? Kun midhaan miti isaa? Laa ruuza adii malee. Hai maaliif foon biti? Moo distira godhattee nyaattee fixxee? Maal? Distira gootee fixxe moo? Yaa. Kalaaja keessa soonni takka hin jirtu bar foon eessa keessa iyyee? Foon eessa keessa? Eessa keessa gaa'e? Hin goone jettee waan adii malee ruuza adii maleedha? Eessa keessa? Foon natti mite? Leeshi si kana bitee talaaja haye. Sana abbaa godhatee ijoollee gaafadhu gaa maaliif bitaa? Subhaanallah. Hayyee. Gaaddisee gaafadhu an ruuzuma qofa hodhee beelee ruuza qofa. Maashaallah. Waan biraa nagar. Garaa guddistee rumaa garuma kee qofa lubbuma tee qofa. Kee lubbute qofa. Egaa anoo isin tun dalaydee dhuftu. Kalaas kunoo nyaanyu gattaa nyaadhu gaa ruuza nyaachuu beektaa? Ruuza nyaadha. Maal fedhani? Waan bitadheerraa waan bitee mana haayerraa ruuza adii nyaadha. Waan ati bitte dhageeffadhu hoo na yaamtee waan kana bitee jira waan kana godhi naan jettanii hin jirtaa? Mee ati dhugaa natti himi maal maafi akka na xafashiftee mana kana keessa na oofuu barbaadu haa ta'e jira. Gizee waa bitee mana haayees. Hooni waan san waan mana gammachiisaa mana kana keessatti hin argadu maal fakkaata? Yaa akii waan bittee qoy waan bittee gootisan waan mana keessan waan akkanaa bitee jira har'a misaa waan akkanaa nu godhi jettee natti himte. Haa waan akkanaa godhi siin juu malee hin gootu jechuuti. Si bitee abbaa biraa bitee beekaa du'a. Haa saniifuu waan mana keessa jira laalee namni waan san godha. Ani waan Ruuzaa adii bishaan itti naqxee. Awwaa Mee kutaa kun namarra. Awwaan mana keessa jiru arruuza malee waan biraa waa ati bittee wannaa keette inuu laalle arruuza argee beela'ee godhadheeti ruuza nyaatu jira. Si ta'a. Ani hin beela'uuni. Dhagee beelonnaan kun ruuza gattaa inuu hin nyaatu. Waan biraa maal? Maashaallah. Figuuri. Figuuri figuuri. Figuuri. Ati jetti fuuldura an dura nyaatuma jira. Maashaallah. Nyaanni ni mara. Oyyoo qoonqoodha baratiin kun. Amma bara nyaata kana wayii ati naan godhu ofii godhe harkiyaan godhee. Ayyee. Duuba nyaata harkiyaan godhe irratti illee amma dubbii dhuwaara jechuudha. Dubbimmaa dhufte waliin nyaannaa nu godhii siin jechuun kiyya badii yoo taate egaa haati mushkilaan qabdu. Nyaannu haa garaa si ajabeetutu na duuba naqattee nyaachuu jirtaami nyaadhu ree. Kunoo gattaa yeroo ruuzni Maal kunoo nyaadhu kunoo nyaadhu. Eega fixxemoo. Yoo fedhe kunoo disti keessa guutuudha musha hagaarraatiin akka boruulee naa godhu. Aha, maasha Allah, yaani wayii dhibiti yaa dalagee fidaayii haa jira bakka takkatti fixatteeti akkasi goote mi? Qisha keessaan booka. Laasanii miti. Garaa sin gubu haati. Dhageeffadhu gaa amuun dalageef akka atillee achi dhuftee gara wana kusheenan seenne. Maasha Allah. An siin malee duraan gootaati. Ana siin jeef gootee kanaa. Egaa bakka bultu dhabinsa raayibar ni beekata. Asama gateetee nyaata kan hojii nyaatamu. Haa. Arras mana kana buluun kan jiru rakkiru akkuma nama naan godhinitti ni zaaba bara. Maa takka fincingan. Yaa gattaa laa gattaa nyaadhu ruusa. Gattaa. Mee narraa kutaa ho'i dura nyaadhu kee dura mee maali nyaadhu? Narraa kutaa ho'i. Qoy yaani ani kun nama miti nyaata. Dantaatee tireeti. Nana kaati. Atoo eenyu? Hodha gaa'u nyaatte maal nana kaati? La ati eenyu ka ruuza nyaannu? Ammoo an. La ruuza nyaattu wanni ati feetu maal ta'u? Fo yaani la si gooteetiin eeydaanse salaxaa cirtee. Shinni daayitee. Ruuza gootee. Shinniin kanaa saaba shinni jette kun shinniin kana. Hayyee. Maashaallah. Hayyee shinni fi ruuzaa waliin. Suuqoo isa keessa hayyee foona isa keessa dhaaba. Yaa akii fooni hin agarree sin jedhan natti kenni. Natti kennin haa deemee hitiin habiibii odootitti foon kunoo kana. Godhii jettee na himu qabdu dirqama. La maxbaxa laaltee tallaa jaalattee godhuu qabda. Gaaddisee gaafadhu isaan guyyaa kusheenaa jiraati. Yoo isaan ka ofii seetee godhatteertu kaana. Akkam kafiisaan namni akkam kafiisaan. Yaa akii maali? Bitanii as kaatanii ka isaan eettisan. An maali isaa maali beekaa qabata? Ana beekami. Ana beeku. Mana kana keessa ana oola ana beekami. Jechaan olini dubbadhu if keessaa baasi. Laala atamma turtee dhalaa xiqqoo turtee amma dhageeffadhu ani wanni ati feetu waan biraa feete jedhe. Waan biraa waan. Dhageeffadhu nyaata naan godhii isin hin jenne nyaata ofii godhadhee akka nyaadhutti illee yookaan akka taa'u taate. An ajaa'iba dubbiin naan galle lama. Ajaa'iba jaabar. Ajaa'iba. Eessa ajaa'iba nyaata ofii godhee nyaadhu akkamii godhattee nyaata ofii taate duuba akkam ta'e. Nyaata kiyya gizeetu sa'aatiif jettee as kaatte. Kan bitamee mana jiru nyaata. Atis waan kan bitamee mana jiru nyaatta. Tamaam. Saniifuu waan mana keessa jira akka ruuza adii kana laaltee gootetti waan mana keessa jira kuduraas laaltee godhuu qabda habiibi sax wala laa? Adam moonni feetu. Bargara, viizaa yookaan immoo burustii yookaan immoo mudallaa waan garaagaraa kana akka yaani yookaan godhee maarree akkana godhee see gufetaan. Oh beeknaan godhe haye. Beeknaan godhe haye. La beeknaan. Hunda niin kaa'e mana kuni. Kuni. Waan akkasii. Bu'aa waan akka dhabde gaafadhu siin jee bar duraanis siin. Dhageeffadhu waan akkasii na bira argattuuti. Ayyuraa yaa dalale. Akkuma irraa kana ruuzoo gootetti boodas waa hunda godhuu ta'isaa. La ruuza adii malee waan biraa godhuun beeku. Ni barattare. Intarneeta siif hin naqa akka jii bura si jalaa dhageeffadhu intarneeta siif hin naqa waan intarneeta irra jira yaani waa hundi social media irra jirti ni baratta ni goota jechuudha. Namni gara haadhaa keessatti waa baratee bahu hin jiru si galee namni kun addunyaa kanarratti waa hunda bara. Saniifuu. Telefoona seenka. Akkas beekame akka online irraa gabbuufadhee akkas ilaalaa godhu beekame. Telefoona naa kenni. Dhaabbadhu. An telefoona si kennuuf hin deemu. Hin gammadin akkatti baallii lukkuu fish gootee. Tamaam. Filaasha siifin buusa. Telefoona kiyyarraa siifin buusee telefoona filaasha sii guutee televiziyoona kaattee waan jiru guutuu barattee akkasitti godhu. Tamaam. Akka nyaata godhan illee. Televiziyoona irraa bara. Ati filaasha naa buustee. Televiziyoona na sakkaatee. An akka aniin kun daa'ima mana keessa ciisee akkas ilaalaa nyaata irraa baradhaa jechuudha. Hayi maal taatare? Hayi badala ala deemtee huccuu na wasa keessee maal jettu? Ustee huccuu teetis miiccachaa televiziyoona ilaalaa waan irraa barachaa nyaata nu gootee mana kana keessa hoolan laalte. Mudachiis mammasaatee naddaftee hoona eeyde bati jira. Ani tun ala akkanumatti hin dalaga manaas dalaguu hin danda'u hoo jaartii ta'e gargaartu mee maal ta'a? Dhugaa dubbachuudhaaf garuu. Bishaan si hafannoo siraa tokkotu illee. Dhugaa dubbachuudhaaf garuu yaadni kan kee guddaadha. Yaadni kan kee asii miti. Isa. La asii miti yaadni kan kee asii miti dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu waan akkanaa kana yoomillee yaadi. Hono hojii hajiraachuu Wallah dhugaa jechuudha yookaan sanbila dhugaa jechuudha. Waan akkanaa kana yoomallee yaadi yoomallee. Leeshin iyyan. Leeshin iyyan. Dalagii hiyyaatu khalas. Amma nyaata? Laa galatuma. Galatuma nyaata akka namaatti hojjete naa goote. Hookaan ruuza adii maaltu toositti hoona hudhamee hoo? Maaliin hin gabbuusa? Kun nyaataa miti. Nyaataa miti. Kun nyaataa miti. Suuqotti nu godhe. Yaa fi suuqoon siin jee kana siin hin jenne. Yaa fi anaanaatee jira. Nyaata nyaadhu. Nyaadhu. Giseen alaa qola badhee ijaan ilaalin. Ma yeroo fiixaa dhabatte mana anaallee. Siin xalabu. Leeshin siin xalabu nyaattee jirtaa mi adiidhaan gaggeessitee mi giseen waa xala badhee maqaamarraa ija burtii baastee lallaaltee budaan na nyaate. Ambeeleetii nyaadhee mushii yaadni wanna ta'e sun ta'an qaalaallee kanallee wayii sin orge ofii giddee mire. Naa godha maal kana godhatte hayyee bishifaa wal aafiyaa siin jee bar. Aadi nyaadhu dhugii mu mushkila. Kana booda giseen an xala badhee ijaan lallaaleen qofaan siin jee. Tamam? زين على أفوس ارتاح ما منه الحمد لله مو مشكلة. أنا ما أنا نياتو نياتو تمام. نياتو. بربر نياتو. نياتو. جابوا ده كده ناس ما مسيلا أكن ما تلي بيلا وأنت كنفتو ما لكني بوسوم ما ندري ديمتون تمام. ده شيء ما ده شو ولا؟ هاي ندف مسي زين يعني أو قلتي ماشي تناس لك. درتس مساء تمام؟ ما ميشا وزوجتي ما نريد ميشا لك جدار بعد يعني جدار كره ولا هيدي أساس بفيد تسي مسامي من ميشا سيلكا عادي مش عادي خيوسني ومسافرة مساء ميشا تناسلك أكلت ست بنفري أكلت ست كده بيت وسنين.